namni akka kana gaafa boqotu akka dhuunfaattoo hin taane akka biyyaatti gadda cimaa sitti dhagahama jechuudha. Gadda cimaa sitti dhagahame kanammoo in obsitaa, in liqimsitaa. Maaliif liqimsitaa? Maalitti liqimsitaa? Waan inni Oromoodhaaf godhe, waan inni Oromiyaadhaaf godhe ilaalteetu obsita jechuudha. Fakkeenyaaf addunyaa kanarratti namoonni dhaabatanii du'an guutan. Warri du'anii immoo du'aan isaanii jiraadhaa ol jiru baay'eetu jiru jechuudha. Warra boollaa ol jiran keessaa tokko Zarihuun jechuudha. Isa yaadachaa, isa qalbeeffachaa gaddi hamaan si mudatullee hin cabsatta jechuudha. Goonni akkanaa kun waggaa amma kanaa jiraachuu nuusi ajaa'iba. Artistoonni Oromoo baay'een isaanii didaniitu kanas gahan. Addaan itti ba'anii jechuudha. Dhokatanii otoo hin taane addaan fuuldura dhaabatanii. Warra addaan fuuldura dhaabatanii adda kennan keessaa tokko Zarihuun Wadaajooti jechuudha. Warra akkasii ilaalleen nuti Oromummaa jaalachaa, warra akkasii ilaalleen nuti Oromiyaa jaalachaa, warra akkasii ilaalaa waan si mudatu, waan Oromoo mudatu hundumaa hidhaa, dararaa, gidiraa hunda waan dabarsite hundumaa jarreen kana akka daawwitii isaan keessatti of ilaalteetu jireenya egeree jaalatta jechuudha. Namoonni akkanaa immoo gaafa kufan sa'a nama gadda jechuudha. Oromiyaa gadda jechuudha. Sababiin isaa Zarihuun tokko miti kumaatama. Zarihuun onnee qaba. Kan onnee qabutu immoo dhiira. Xiiqataadha. Rakkachuun, hidhamuun isa biratti gatii hin qabu jechuudha. Gatiin isaa eenyu? Saba. Gatiin isaa eenyu? Dhugaadha. Gatiin isaa eenyu? Bilisummaadha. Kanaaf gaafa namoota akkanaa dhabdu amlee keessi caba. Keessa keetu si dhukkuba. Kanaaf nama jabaa ani ibsuu hin dandeenye. Akkasii dhabne jechuudha. Gama aartiitti yoo deebite, aartii Oromoo Abbi Fe'een hojjetu. Abbi Fe'ee hojjetee sirraan bareedu. Akka ilaalcha kiyyaatti aartistiin tokko aartistii biraa kan inni ittiin caalu amma walaloo sirba isaatii gaa namni kun kan jedhu nan wal calchisa. Anaaf madaalliin koo isa. Zarihuun amma walaloo isaatii gaa. Gaafa Zarihuun waltajjii yaabbatu nama miti manni socho'a bara. Manatu socho'a. Gaafa inni geeraraa achi as ba'u manatu socho'a jechuudha. Kanaaf isa keessaan namatti dubbachaa turre jechuudha. Isa keessaan sirna jibbaatu, sirna didaa turre jechuudha. Ammoo akka dhuunfaatti gaafa walitti dhiyaattee ilaaltu nama akkanaa kana, nama akka tulluu Everest wayii, alaalatti tulluu guddaa, dhagaa, waa'ee isaa dhagaa guddatti gaafa dhuftee immootti dhiyaattu amma walaloo isaa ga'uu isaa irraa argita jechuudha. Kanaaf aartiin Oromoo waa hunda Oromooti. Seenaa Oromoo baata aartiin Oromoo, eenyummaa Oromoo baata, Oromummaa baata, siyaasa baata, dinagdee baata, falaasama jireenyaa baata. Nu gaafan an jalqaba gaafa wallee dhaggeeffachuu baru bishaan laga Awaashii caffee keessa yaatii waraabuu waraabuu gumaan nama keenyaa kana keessa baatii waraanuu waraanuu kottaa Haramaa Buqqifnaa midhaan keenya keessaa. An ilma kutaa miti kutaan nan waamina, an ilma gandaa miti gandaan nan waamina. Nama akkasiiti. Kiristaanaaf Islaamaan amantii waliin qoodina. Isaaf aartistiin hoo goobanaa namni cabsee amantii baay'ee sodaannu immoo gadi ba'e. Amantiin keessa keenya jira. Oromummaan garuu ala keenya jira. Namoota akkasii aartii itti fayyadaman. Aartiin isaan itti fayyadame otoo hin taane namoota aartii itti fayyadamanii akkasiiti. Isaan akkasiitiin aartiin keenya guddatina. Isaan akkasiitiin qabsoo keessatti guddatte ilaala. Hammoo har'a seetaa ikalees lubbuu kee kennite. Guyyaa adiin abbaan fe'e gaafa lafaan si dhahu sana ilaallattee fuuldura dhaabattee weellista jechuudha. Kanaaf inni galaa seenaa kan nu nyaannee hin finne kan dhalootaaf dabarsinu
heddu lafa kaayee darbe waan ta'eef jechuudha. Dhaloonnarraa kun immoo maal barataa kan jedhu gaaffii guddaadha. Dhaloonnarraa kun tokkoon of ilaalu, lamaan nam jabaasaa ilaaluu qaban jedhani. Nam jabaansaa eenyu? Zarihuun jechuudha. Namoota akkasiirraa barachuun, gootummaa namoota kanneenii dhaggeeffachuun dirqama koof keef dhaloota har'aa kana jechuudha.